Swing high fi swing low jechuun bakka gadiin gabaa yeroo muraasaaf ol ka'u yookaan gadi bu'udha. Daldaltoonni hedduun maarket noisii akka tireendii guddaatti fudhatu. Kunis maarket daayireeshinii sirriitti akka hin hubanne taasisa. Swingi poointii sirriitti adda baasuun tireendii hubachuu fi intirii gaarii argachuuf gargaara. Viidiyoo kana keessatti fakkeenya salphaadhaan ni ilaalla. Piraayisiin bakka itti deemaa ture irratti poointii haayii yookaan immoo poointii loowuu wayii ta'e gaafa inni uumatu uumamnis akkasiisaniin swing points jenna jechuudha. Fakkeenyaaf piraayisiin haala kanaan deemaa istiraakcharii kana fakkaatu tokko yoo kan agarsiisu ta'eef bakka kanatti maaltu jira jechuudha swing high jira jennee lafa kaa'uu dandeenya. Asitti immoo swing low ni jira. Bakka kanatti immoo swing high, bakka kanatti swing low, asitti immoo swing high ni jira jennee adda baasuu dandeenyu ta'a jechuudha. Egaan swing high kan uumamu haala kamiin yoo ka jennu taateef kaandiliin inni jidduu jiruu fi gara oliitti uumamee kaandiloota bitaa fi mirga jiraniiti caalaa dheeratee yoo argamu ta'eef poointii saniin swing high jennee lafa keenyaa jedhu. Fakkeenyaaf amma kaandiliin inni jidduutti uumame kun kaandiloota gara bitaatii fi kaandilii gara mirgaatti uumame kana daran gara oliitti ol ba'ee waan argamuuf poointii bakka kanatti uumamte kanaan swing high jechuu dandeenya jechuudha. Kanaaf yeroo hundaa kan nuti ilaallu maal godhuu qabna? Kaandiloota sadeen walitti aananii jiran keessaatii kaandiliin inni jidduu kaandiloota bitaa fi mirga jiran wal bira qabnee gaafa laallu relatiivlii irra ol dheeratee yoo kan mul'atu taateef swing poointiin bakka sanitti uumamu sun swing high jennee lafa kaa'uu ni dandeenya jechuudha. Amma immoo asirratti swing low yoo ilaaluu barbaannu taateef swing lowuun kaandilii paatarnii kaandilii sadii tahee kaandiliin inni jidduutti argamu sun kaandiloota mirgaa fi kaandilii bitaa irratti argamu sanii gad dheeratee yoo kan argamu taateef foormeeshinii swing istiraakcharii saniitiin swing low jennee laaluu ni dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf amma asitti yoo ilaaltan ta'eef kaandilii inni gidduu kun kaandilii isa bitaarraa karaa gadii gad dheeratee akkasumas kaandilii mirga isaatiin jirurraa gara gadiitti gad dheeratee waan argamee jiruuf bakka kanaatiin swing low jennee lafa kaa'uu ni dandeenya jechuudha. Amma immoo fakkeenya fudhannee fakkeenyaan kan laallu yoo ta'eef asitti kaandiliin kun isin agartan kun kaandilii bitaarra jirturraas gara gadiitti gad dheeratee jira. Kaandilii mirgarraan jirturraas gara gadiitti gad dheeratee waan jiruuf bakka kanaatiin maal jechuu dandeenya? Swing low jennee lafa kaa'uu dandeenya jechuudha. Bakka kanatti immoo kaandilii diimaa kana yoo ilaaltan taateef kaandilii karaa bitaa isaarra jirurraas ol dheeratee kaandilii karaa mirga isaatiin jirurraas ol dheeratee waan argameef bakka kanatti immoo maal jechuu dandeenya? Swing high jennee lafa kaa'uu ni dandeenya jechuudha. Naannoo kanatti immoo ilaaltaniif maaltu jira? Kaandiliin jidduu akkas gad dheeratee jiru kun kaandilii bitaa isaatiin jiruu fi kaandilii mirgaan jiru irratti daran gad dheeratee waan jiruuf bakka kanaan illee swing low jechuu ni dandeenya. Akkuma kana asittis kaandiliin akkanatti asii gad dheeratee jiru kun kaandiliin inni jidduu jiru kun kaandiloota bitaan jiranii fi kaandilii mirgaa isaatiin jiran kana daran gad dheeratee waan argamee jiruuf bakka kanaan illee swing low jechuu ni dandeenya. Asitti illee akkuma kana kaandiliin inni jidduu jiru kun kaandilii bitaan jiruu fi kaandilii mirgaan jiru irraati ol dheeratee waan mul'atee jiruuf bakka kanaan immoo swing high jennee kan lafa kaa'uu dandeenyu ta'a jechuudha. Swing pointiin maal akka ta'ee fi akkamitti haala salphaadhaan adda baasuu akka dandeenyu isinitti agarsiisa.